Hiree san gubbaa waliin tattaphadhaa. Maaltu hafe ganaa eega halaal taatan mirgi keessan guutuu feetan wal hammadhaa. Janaa leelii tan so'aaban qabne sanittis as booda nagaya dhaammadhaa. Isin lamaan gidduu riskiin haa magartuu bultii rabbiin fedhu isiniif haa godhu. Jaalalaan facaasaa jaalalaan hammadhaa. Osoo konfoleeyyiin halkan kana guutu waan bu'aa hin qabneen dhabduuti shilimii isin jaalalummaan lama taataniimi kan milkii haa ta'u kan isin baafattan karooraa fi galmi kan diinii kuffisu kan diina kuffisu kan diinii guddisu isiniif haa ta'u ammas keessan ilmi andu'aayin godhe aaminiin teessanii misirroo qaqqaalii tan markazul ilmi hordoftoota keenya waliin nuuf eebbisaa tanarraa jaaramte ijoollee teenya lamaan rizqii itti haayaasu rabbiin ni danda'a gamanaa fi gamaan hortee isaaniillee tan kallattiin taane irra deemuu dhiisi ijaan hin ilaalle haa badhaasu ilmaan warra biyyaan deemu sheekaa fi aalimman kan masaajidarraa hogguu nama yaaman hortee isaan kanaa rabbiin nuuf haa godhu Dr. Moomiif amaan. Yaa shamarran keenya yoo dhugaan gammaddan quba gurra kaayaa namuu bakka takka shaa godhaa ililbee akkas taatu malee waan narraa buqqaasu takkallee hin dhabee yoo arran hin taane guyyummaan gammannee shaashaa jennu yoomi guyyaa itti bultii ijaarratanii bar obbo Amaanii fi ammas Dr. Moomiin. Arustittii teenya abbaan mana keetii kun dhiiro maal ta'e mee gaafadhu yaami. Kunoo achi laallaan gajja'ee booyaami wallee gammachuudhaan edaan jaalalti tun waa dubbii fooyyeemi hirrifatin malee laali haakimadhu suuta maraammari atuu doktoraami. Arrabbiin jaalalaan arra waliif fideef gammaduudha malee hiree namaa keessa jirti komiin leenca ajaa'ibaa kan feene kijiba abbaa fedhe caaltee mana galatteemi. Arra Dr. Moomiin hiree jechuun qooda yaa hinaaftuu ati ija dhiibaan deemin wajjin siifaa bulchuu du'aayin jabeessiif kabajamaa keenya.